Kunoo gaash danqaramaa ollaa keenya sanfaan gartuu dhufee bara. Laalga lubbuun asi galti jedha. Innaa la mudrakuun dhaqqabamni kaa Muusaa akkam ta'a? Hogguu jaa laal Muusaan fi yaqiinin wa fi tawakkulin yaa subhaanallah wa fi tuma'aniinati wa fi sakiina ziqiidhaan mataa ol qabatee ni argaa bar waraana maal taate moo Allahaa tokkichatti amaneemi. الحمد لله الذي لا يخيب من رجا، الحمد لله الذي لا يكل من توكل عليه إلى غيره. اللهم لك الحمد بالإسلام، اللهم لك الحمد بالإيمان والإحسان والقرآن. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم لك الحمد أنت الأول فليس قبلك شيء، ولك الحمد أنت الآخر فليس بعدك شيء، ولك الحمد أنت الظاهر فليس فوقك شيء، ولك الحمد أنت الباطن فليس دونك شيء. الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما تحت الثرى. اللهم لك الحمد كثيرا كما تنعم كثيرا، أعطيت لنا خيرا كثيرا وصرفت عنا شرا كثيرا. اللهم لك الحمد كم من صغير ربيته، ولك الحمد كم من فقير أغنيته، ولك الحمد كم من سائل أجبته وأعطيته. اللهم لك الحمد حمدا يليق بجلالك بعدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. يا سيدي ويا سندي إليك اتجاهي وأنت قوامي وأنت انسجامي وجاهي. ثم أصلي وأسلم على محمد رسول الله، هو الرحمة المهدى والنعمة المزدى، هو صفي الله وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله الله ربه رحمة للعالمين، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين وعلى من سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا معاشر المؤمنين، قبل كل شيء أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan imaanaa warra Rabbi subhaanahu wa ta'ala iida torbaanii gartee duba guyyaa khayriidhaa, guyyaa jumaadha, guyyaa qaalii kana keessatti Rabbii wal nu agarsiise, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Umrii keenya gartee duba tanu hafte warra khayrii keessa dabarsu Rabbi nu haa taasisu. Dilii keenya xiqqoo fi guddoo Rabbi nu haa araaramu. Ta ijaan balleessine, harkaan balleessine, qaama keenya miilaa harkaan balleessine hunda sidhaatu Rabbi nu haa araaramu. Ta gartee dirree baafne ta dhoysinees Rabbi nu haa araaramu. Rabbiin guyyaa jumaa irraan tanaa kana keessatti gartee duba guyyaa araarama keenya, guyyaa rahiimur rahmaan itti nu araarame, quumuu maghfuurun lakum isinii gartee duba araarameetiin jira, nagayaan kara mana keessanii gala guyyaa Rabbiin itti nuun jee Rabbi nu haa taasisu. Yaadaa fi muraada keessa Rabbi isinii haa guutu. Nama gartee duba rakkoon harkaa qabdu cufa rakkoo isaa furmaata Rabbi haa taasisu. Haa amma masjida kana keessa jiruu fi haganaa dhufullee Rabbi haa milkeessu. Amiin yaa Rabbi amiin. Akkana jechaatti obboleeyyan keenya, mata dureen khutbaa teenyaa dansoomina yookaan miidhagina islaamummaadhaati jetti. Bareedommina gartee duba diina keenya, hagam takka islaamummaan amantiin nuti keessa jirru tuni bareedduu hanga taate sanii waliin laalla obboleeyyan imaanaa. Maaliif jennaan harkatan beekanii dhaban wallaalanii jaan. Raayyaa abbaa machaa akki jee cirracha hin sayinaa warqii nuti baadhanne kana jee bara. Warqii olii islaamummaan wanni hanga isidhaa qaalii hin jirtu. Amantii teenya bareedduu tana isirraa haasawna, bareedommina isiitirraa haasawna ikhwatal iimaan. Diinni keenya qabxiilee hedduu takka waliin lakkooyna, mahaasina islaamummaatirraa yoo xiqqaate qabxii 10, yoo heddummaate qabxii 11, waan hangas hin caalle. أولا من محاسن الإسلام أنه دين الفطرة ومنبعه من الله جل جلال المولى. إسلام ما أنتني دار من يسيت الرا بريد من أمنتي تنيات الرا، ديني خير نخوني دينا نمتل چلامتي أمنتي أمماتي. Amantii ganamaa ta Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irra si uume, amantii sani islaamummaan. هذا من محاسن ديننا. Kuni bareedommina amantii islaamaati. Diina namni kitaaba gartee duba qur'aana kana nam takkalleen siif hin katabne, Allaha biraa dhufe subhaanahu wa ta'ala. Nabi Muhammad irratti alayhi salaatu wassalaam waggaa 23 keessatti qur'aanni nuti qaraanu kun isarratti bu'e. Erga guyyaa gartee duba Nabi Muhammad irra bu'eetirraa takkaa hin jijjiiramne. Injiil yookaan wangeela matsaaf quddus yoo nu fudhatte, hogguu 24,000 ol jijjiirame jira. Qur'aanni nam takkalleen isa hin jijjiirre. Namtichi tokko Awurooppaa tana keessatti qur'aana kanaan jijjiire jeeti, afillaahi shakkun hajuu kana hamzaa tana wasnii tana irraa hambiseeti, fillaahi shakkun faaxiri samaawaati wal ardi godhe, hamzaa takkitti irraa hambise. Ayatoota kana fakkaatu, ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. نمني ومن يبتغي، نمني برباد، غير الإسلام دينا، إسلام ما علت أمنتي قرت ربي تنجو، نمني برباد. آية جوغنا ومن يبتغي الإسلام دينا غير سن الرحم بسي، لذينة كنا القرآن خيسة الرحم بسيتي، قرآن خنا عالم إسلاما خيسة فتاسي. نمني قرآن خنا كبيريو بلانا ما يجاهن أذريتو خبرتي دبا مچا جولي درسا قرآن قرآن جرو مچان ومن يبتغي الإسلام دينا جي قرآنا في الله شك جي قرآن لكيمو قرآن كفتا جرتا الرديبي هاي شيخ خبر قرآن ما كسجا سنبودر نما جانر كنما حافظ عالم بروغاني جيسن قرآن خنو لفظ من رام تجرت. قرآن خني نسخة إيسات إيسان متنفم أوغاني قرآن قرنتي عدو إسلاماتي تو قرآن إسلاما بليس داف qabamee quraanni sun mana maxxansaa sunis akka hashagamu godhe. Sababii eenyu? Sababii haafida ija hin qabne bal'aadha. Kuni هذا مصداق قول ربنا جل جلاله، ربي إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. نابوس أنا تيفتا ربي سبحانه وتعالى. Namtichi kuni ammas marraa lammaffaa, sadaffaa godhe, afuraffaati irratti qur'aanni diinni kun dhugumatti diin haqaati, dhugumatti amantii bareedduudha, dhugumatti Allahan abbaa amantii kanaati. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, islaamii himaa jette. هذا من محاسن ديننا. ديننا دين الفطرة، amantii uumamaa namtolcheedhaa miti, feekaa miti sin jedhan. Akkaan sin jee hoggu 24,000 jijjiiramee kitaabni isaanii. ولكن قرآني hoggu takka illee hin jijjiiramne. Allaha bira kanuma nuti qaraanu kanaa jira subhaanahu wa ta'ala. Haasawa rabbii khaaliqaa orjinaala ka harfiin takka bar nuskaan la fatahaa fi kisraan takka illee kan jijjiiramin orjinaala دين الفطرة. رب سبحانه وتعالى فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها. يا محمد فأقم وجهك للدين حنيفا، زبني قدابي فولا خنك زاد خنك، بمعنى حياة خنك قرآن في دين كان قربوتي رجرادو فطرة الله التي فطر الناس عليها، أمنتي تجلتو أمنتي جنما ربي سبحانه وتعالى وما شوف نمني شفتني إسلام مرت ربي أمي أمنتي تنرجرادو أمنتي فطرة. أكان تندرس إنجي harki keenya habitaadhaa kuni lakkoofsa 81 afaan arabaatiin irra barraa'ee jira. Uumama nam takka sirratti hin katabne. 81 kana rabbiin sirra katabe. Harki kan kee mirgaa lakkoofsa afaan arabaa 18 irra barraawaadha. 18 fi 81 kun waliin meeqa? 99. Allah maqaa sagaltamii lakkoofsi 99 kuni maqaa rabbii keenyaa jalla jalaalu rabbi 99 kan keenya alayhi salaatu wassalaam. والحديث في صحيح البخاري من حديث أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن لله 99 اسما 100 إلا واحدا من أحصاها دخل الجنة. نبي كenya صلوات ربي وسلامه عليه الله هذا maqaa 99 isaaf tahaadha. Maqaa 99 kana laal 100 guutuu takkuma irraa jira nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Allah من أحصاها دخل الجنة، عبر بال past tense، past tense dhaan ibsa nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. إذا لاقم الإنجليزي وأفان عربي لا يذيقون إلا نما توكو توكو جيبان mootummaa diraasii si dhibees. Jecha past tense ibsa Nabiin عليه الصلاة والسلام، فعل ماضي. دخل بلا شك، من أحصاها دخل الجنة. Maqaa 99 kana namni gartee duba muqtadaa waan maqaan kun barbaadu, maqaa kana haffadee itti dalagee akka maqaan kun fedhutti gartee duba wajjin jiraate, jannata seene je بلا شك nabiin keenya عليه الصلاة والسلام. Rabbiin سبحانه وتعالى: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. الله dhaaf جل جلاله Rabbi maqaa gaggaariitu isaaf ta'aadha, saniin gartee duba Allah kadhadhaahi. Rabbiin سبحانه وتعالى eenyuuf sin rakkate? Lakkoofsa 81 namaa isin rakkate osoo katabbii katabu taate gisee itti qaama dhiqatte beeka. دين الفطرة fedhan gartee duuba gaa Hayilamaarranis haafirraa muru haa harki kunoo lakkoofsa 81 kataba firraa muruu mitaati tatana birani. Qubni keenya shanan kuni Allah kataba جل جلاله Rabbi. Gurri kuni Allah kataba. Shapeiin akkanitti shape ta'e, akkaataan inni itti uumame, gurri kuni Allah kataba. Silaa sirratti hin katabee si garsiisa, ولكن qubarra si haa garsiisu. Kuni alifi, alif Allah bira لفظ الجلالة الله جل جلاله Rabbi. Kuni laam lamaani, kuni haadha, walitti Allah kataba سبحانه وتعالى. Allah kataba. kuni هذا مصداق قول حبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، والحديث في الصحيحين أيضا من حديث أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من مولود إلا يولد على الفطرة، فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Uumamni cufti jebal ما من مولود, nama ilmoo namaa tan dhalattu irraa waa hin taane, إلا يولد على الفطرة، بمعنى على الإسلام وعلى التوحيد. Namni amantii uumamaa kanarra dhalatu malee waa hin taane. Nabii keenya عليه الصلاة والسلام diina islaamummaa tawxiida kanarra dhalataa namni cuftinu. فأبواه يهودانه, haadhumaa fi abbaa isaatu yahudaa godhaa jee، أو ينصرانه, yoo haadhaa fi abbaatu kiristaana godhaa jee، أو يمجسانه, yoo haa fi haadha abbaatu majuusaa, warra ibidda gabbaru, waaqeffataa godhaa jee. خلي بالك zaa'i ati asii amantiin Oromoodha ta ganama waaqeffataadha, adeeroo tana hallayyaan seeni jennaan. Amantiin uumamaa tan Oromoo ta ganama islaamummaadha jennaan. Hunnooti yoo feete ragaa aqli, yoo feete ragaa qur'aanaa fi hadiisa. Ragaa aqli barbaannaan harki keenya 81 kataba, qubni keenya shanan kuni Allah kataba جل جلاله Rabbi. هذا هو الحجة العقل. نقل بربانان جت نبي خينياتي عليه الصلاة والسلام. Amantiin Oromoo ganama waaqeffata ምናምን hallayyaa haaseentu adeero maal taate? Sabboonummaan tokkummaan Oromoo taati jettu tagartee duba an Rabbi kafaree nabii kiyya faalleessee عليه الصلاة والسلام, ani isiin arkamtu naaqirra deeme hallayyaa haaseentu sin jaa. Gabrummaa yoo feete, ani Rabbi kafaree, Rabbii kiyya faalleessee, nabii kiyya faalleessee عليه الصلاة والسلام, إلى قيام الساعة hanirra jiraatu yoo feete, ani tawxiidaan naa caala, diin kiyyaan naa caala, mataa ol qabeetiin dubbadhaa. Maal taate? خلي بالك akkas محاسن ديننا, bareedumina amantii teenyaatirra دين الفطرة, amantii uumamaati. Ambiyaan cufti من آدم إلى نبينا محمد عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة وأزكى التسليم islaamummaan ergamanii nam takkallee amantii biraatiin kan dhufe hin jiru islaamummaadha alatti. Nabiin keenya عليه الصلاة والسلام، والحديث أيضا من حديث أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الأنبياء إخوة لعلات، دينهم واحد وأمهاتهم شتى. والحديث أخرجه الحافظ الشعيب الأرناؤوطي في مسنده، والبخاري أيضا باختلاف يسير، وأبو داود في سننه، وأحمد في مسنده بسند صحيح، أسكنهم الله جميعا في فسيح جناته. نبي كان صلوات ربي وسلامه عليه: الأنبياء إخوة لعلات, أنبياء شفتنو إلمان أباك كاتي جابر، دينهم واحد, أبان توكشا إسان ركتسني الله جل جلاله الملك الله توكش سبحانه وتعالى، ودينهم واحد, amantiin isaanii takkittidha. Sunis maali? Hin dubbattu, islaamummaadha. وأمهاتهم شتى، بمعنى شرائعهم شتى, haati isaanii adda adda jechuun heerri isaan ittiin ergaman adda adda. Nabi Ciisaan fakkeenyaaf عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة وأزكى التسليم injiilii Rabbii, kitaabni Rabbii injiilii, Nabi Muusaa Tawraatii, akka Nabi Daawud Zabuurii. Ambiyaan cuftinu haan suxufi itti kannama cuft heeraat adda adda malee amantiin isaan ittiin ergaman, ajandaan ambiyaan cufti ittiin ergamte. أن اعبد أجندة لما قف أن اعبد الله واجتنبوا الطاغوت. الله جبر معبودات ربي قد جرهن ذات الرابطة. أجندة قد ربي لتخني أنبياء فرق خنا. دين خينا من محاسن ديننا بريد منا أمنتي كنياتنا دينا أمنتي إسيد أمنتي نم تكرر ربي من كيف اللي خرايسك إنتهى سبحانه وتعالى. نم تكرر ما في بارك جلي إمامي متيجه بينه. خران محمد ملي جنة تكون بروزي جنو أبات من كادر. ولا نشوف هذا سنجيب بلوز. دينا إسي ملي أبدا ربي سر عن كيف اللي قرآن خسر ربي سبحانه وتعالى ومن يبتغي غير الإسلام دينا فليقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. نمني إسلام ما دعالت من تبرا بربادي. قرار ربي تنجحان سبحانه وتعالى إسلام ما دعالت من بربادي فلن يقبل منه. فلن حروف الجوازم فلن جتوغني قونكم أبدا الآبدين ربي برتيس الرحم كيف إلى قيام الساعة وهو في الآخرة من الخاسرين. آخرة ور خسر الله لدب رانفني لفات رانفني وهو في الآخرة من الخاسرين. إني آخرة ورهون قوي ور خسر الله. أنا في الدين بريدا خنا كيس جرا ني الحمد لله رب العالمين جي. مالي ربي جولي كريم ربي نسين جمعت الإسلام ما ني أفهم كتب الحمد لله رب العالمين جي. إيه سوا خافاني تبع أكس ديني خنا بريدا ربي نخن خن إخوة الإيمان. ثانيا من محاسن دين الإسلام بريد من أمن الإسلام ما تراقبت لما فعله أنه دين شامل وكامل لا يحتاج إلى زيادة ونقصان. دين خنا خوني دين بكتكت هرنه هنكبنه اتدبلو خهم برباتنه دين بوتو حياة شوفا سوى جنهاسه بكتكت اللي بكهني هنسين نجر توني قرتي دبا بكتون شيكوتي لا لا توني ماري لا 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 بكتك بكي قرتي أمانتي إسلام ما شيكوتي لا لا نجر تدير إن الدنيا شيكوتي لا تسو ماري شيكوتي بكخنة نما ولد ولد ترى نو أيو بيخ إسلام مرة قرآن في حديثني manual of mankind يدير manuala jiru dhala namaati quraana gadisni manuala fakkeenya si haa godhu lillee qiraabi ila dhihin akka sammuun dhiyaatuuf nama fakkeenyaaf moobaayilli ismaartifoonii na dura jirtu tun made in China yookaas made in Japan yookaan made in America kana manuaalaan qabdu hoggaan siinjii moobaayilli tun kaartoonaa hojii yoo bitte yookaan TVG yookaan kompiitara bitte waraqaan xiqqoon takka ta moobaayilii tanaa wajjin jirtu hin jirtu. Yooni fuwa akkana gootee akkana banii akkana cufii wanni kanaa ni balleessaa kanarraa eegii akkas godhii akkana fayyadamii akkaataa itti fayyadamtu wanni kanaa si balleessaa kanarraa eegii hin jirtu waraqaan wanni akkas jedhu. Made in China wanni made in China maanuwaala akkaataa itti fayyadama gartee wanni Chinaan tolchite. Chinaan waan san tolche isii tolche waan ta'e jechaa fi akkaataa itti fayyadama meeshaa sanii ka Chinaan waraqaa maanuwaala wajjin barreessite. Anaaf ati made in China moo made in America? Made in Allah Jalla Jalalu Rabbi walli manguddoon tuni afaan irraan tana made in tun maali jiru manguddoodhaa galitti jiru anaaf ati eenyu ni tolche Allah subhanahu wa ta'ala. Duuba wanni Chaayinaan barreessite maanuwaala qabaatteeti anaaf ati quraanaa fi maanuwaala jiruu keenya dhabne anaaf ati islaamummaan qur'aanaa fi hadiisni maanuwaala jiruu keenyaati Rabbi subhanahu wa ta'ala kana uffadhu kana uffatin akkana deemi akkanatti hin deemin kana nyaadhu kana nyaatin bakka akkasii taa'e bakka akkasii dhaqin isaan nu uume waan faayidaa nu qabu isaa beekaa heerri wala heera Oromoo wala heera Somaalee wala heera Affaar wala heera addunyaa kana dimokiraasii minaamun hundasi biyya laaqee adeero heerri ilma namaatiif ta'u qur'aanaa fi hadiisaa haa nam takkalleen keessatti hin miidhamne nam takkaan sin jiba nam takka hayawaanni hatta hayawaanni keessatti hin zallamamne heerri mirga biqiltuudhaa eegu ka biqiltuu eegu biqiltuu karaa gubbaa jirtu haajaa malee yoon hin murte fa'anta masuulun amaama Allahi subhaanahu wa ta'ala fuuldura rabbitti ni gaafatamta faayidaa malee murte waan ta'e jecha biqiltuu maalayyaa ilma namaati ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. ilma آدم كان من كبجيمتي درجامتي اتين قولي ربي سبحانه وتعالى. قرآن في ديسني مانوال جنوتينياتي ديني خيني دينا شامل كامل اتي إدو الراهرسو هم برباتي أمانتي ربي سبحانه وتعالى اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Arraan tanaan diina kiyya isiniif guute jaaba Rabbi. Al-yawma akmaltu lakum diinakum. Diin keessan arraan tanaan isiniif guute. Wa atmamtu alaykum ni'mati ni'maa tiyyaas isin irratti wali qabee miti ziqiin isinii godhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala isiniifin guute. Ni'maan ni'maa islaamummaa tana caaltu hin jirtu. Sharafni sharafa islaamummaa tana caalu hin jiru. Namtichi tokko zabana Nabi Muusaa keessa akkaan tana dura siin ija hin qabu, gurra hin qabu, harka hin qabu, miila hin qabu, wa ma'a dhaalika arrabni isaa ammoo alhamdulillahi alladhii faddalanii alayya ni'matan kathiira yaa Rabbi faaruun tanteeti kan ni'maa jira takka tolan irratti oolti jedhe Rabbi faarsa. Yaa nama na jeen tokko dhufee wallee ganda keenya kana fakkaatti xiqqoo malee. Hay ni'maa tam qabdaa harka hin qabdu ija hin qabdu miila hin qabdu mee maal qabdaa hii galata galfattaa Rabbi jennaan. Yaa akhi ni'maan Rabbiin irraa fuudhe bar irra darree ni'maati jee. Ni'maa ni'maa hundaa olii iimaana naa kennee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Islaamummaadha naa kennee wanni kanarra kabajaa qabdu hin jirtu tanaan namni aawaa. Yatalajlaju lisaanuhu bidhikrillahi subhaanahu wa ta'ala arrabni isaa dhikrii Rabbiitiin hoggayyuu deddeebi'a jechuudha. Diinni keenya diinu shaamil. محاسن ديننا ثالثا أنه حرر عبودية العباد على عبودية رب العباد جل جلاله ربه. إسلام من جبرتي نمني جبري ilmaan namaa wal gabroonfatu irraahi gabrummaan Rabbi tokkicha qofaaf akka taa'utti amantii nama baafte. Namni nama gabroonfatu irra namni Rabbuma tokkicha qofaaf gabroomutti islaamummaan diina nama baase. Taariika takka si haa himu. أبو حسن الندوي كتاب سا ماذا خسر العالم بانحطاط المسلمين كتاب سا خجو خيستي عندما يتحدث عن عصر الجاهلية في القرن السادس جارا جهفا خيسة وقاني في زمن الجاهلية سن الرهاسو هندي خيسة جي معبودات قبرما مليون صدومي سدي جراجي قبرما مليون صدومي سدي. هذا خوني هنتو گبرا خوني بشو گبرا خوني جوي گبرا خوني هوري گبرا خوني خوتا گبرا خوني فاتح گبرا خوني ماري گبرا خوني خرمبا گبرا معبودات. أتي گبرا ما كان كميكا؟ ها؟ من هو؟ الله سبحانه وتعالى. گبر ما كان الله جل جلاله ربي. گبر ما مليون صدمي سدي سنجبل. أتني أين گبرته؟ الله تكتقف سبحانه وتعالى. لك الحمد والشكر يا مولاي حمدا يليق بجلالك على نعمة الإسلام. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. فارنك الله سبحانه وتعالى هدينا بريدا خلاف نبج الشيء ورا من تخنا رجرات رب المتعيس مير دي بأماس الحمد لله رب العالمين. الحمد لله بريدون من أمنتي تنيات الرا دين أجائباتي دين الله تكتملي وأنت كلين قبرنا جو وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. جني لا في إنسي بين الكائنات كوني خنجوبة أكنا قبرنا ملي وأنت التافن سبحانه وتعالى. سينا تكسي هايمو ورقرتين ما قبرون فتي جروخنا أصونف صحابان خالد بن وليد أبسا جرنيتي فرصة أنا خيستي نمتي تقول جرا مقاتل الألف ورا نمتو كتخما لولو جاني guyyaa waraanni islaamaa namni kunni dhufe nama kuma san isa tokkicha qofa gabbaasaniif. Khaalid bin Waliid dabareen isaan geessee osoo cabsanii ganda muqaatilul alfi kana faa gahan. Yerooniif namni Allah tokkichaaf malee nam takkaaf hin gowroomin osooniif akkana dalagu jiranii hayaata nabii keenyaa keessatti alayhi salaatu wassalaam. Muqaatilul alfi waraqaa takka Khaalifatti barreesse. Yaa Khaalid Seyfullahi al-Masluul siin ja'anii Seyfi tarabbii taluqqaa siin ja'anii أنا مقاتل الألف خازير خنا رانتنا نهار كدوفتي قرتي لبودن تبليستي في سلبسني خبجان تنتسي هاي حبتي يا شنانو أربع تفتوت فرنا جاي عند الهجيتي ورقات كبرسي ترك دنا مسؤول إلى صحابان نيوم فترة الغدان ثاني خالد نيوم فترة ورقان تنهجان قامسكم كفو حين ذاك أخذت خالد بن وليد أبي سليمان سيف الله المسلول عزة الإسلام يروخنا عزان أنين الإسلام ما يسقبض خالد بن وليد رضي الله عنه وارضاه. نمتجا ترترا خناتو أنا نكنجا والله فترة خنا هنيادو هندان جراسا في دي أسي متارا مرتي هنيادو خالد بن وليد رضي الله عنه وارضاه. يروخنا فردا سات ربه أكا چنلت برا خده نمتجا نكاكيت ما فردا سات باخاي أكا هولت تخيوخنا في دي إسلام في دي متارا مرتي إساري بيتو خنا إرتو الفترة فترة ريهم تناسل نافي داجي أمانتا. هذا ديننا دين العزة. أكنتي ورنا ما قبرون فتتري لكي قلت صحابان رضوان الله عليهم أجمعين. والمحاسن الإسلام رابعا أنه سوى بين المسلمين. بريد منا من تسلا وما ترى مسلم توتا جدو والكتيست نم تكلم نم تكرك. هذا من محاسن ديننا، كما يقول الرب سبحانه وتعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم قبولا وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. رب سبحانه وتعالى إن الله عليم خبير. يا أيها الناس يا المان نما إنا خلقناكم من ذكر وأنثى نتديرا في دلا بونت اسنونه وجعلناكم شعوبا وقبائل بس أدى إبدا أدى لم يدى سبا أدى بونت اسنونه العلة لتعارفوا واني قرتي بكنا بونت اسنونه أكيس والبيت نقفافي رحمه ما تفترتك اسمه والقدر سبب فيتي كيف فيتو فرنجي فيتو أمارة فيتو تجري فيتو صومالي فيتو عفار فيتو أورمو فيتو هدية فيتو سلتي فيتو الرابيني حلو مجرة سبب هذا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. نمني سن كيس أنا بر الشرف أبو خبر تدبا أكان رب سداتاته رب سبحانه وتعالى. بس أنه سوى بين المسلمين دون جاهلية دا سبخية سنچالا آية الرقية أني ما ريبرن شني شريفة برانا ما نسيتها جتشو أجيست إسلام نبي كنيا عليه الصلاة والسلام. والحديث من حديث أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله عز وجل قد أذهب عنكم عبية الجاهلية وفخرها بالآباء، مؤمن تقي وفاجر شقي، والناس بنو آدم وآدم من تراب، لينتهين أقوام فخرهم بالآباء أو ليكونن أهون عند الله من عدتهم من الجعلان التي تدفع بأنفها النتنة. والحديث في سنن الترمذي بسند حسنه العلامة الألباني في صحيح الجامع. نبي كان صلوات ربي وسلامه عليه إن الله عز وجل قد أذهب عنكم عبية الجاهلية. ربي إسنرا أو فجرة أجيسجرة دون جاهلية لا أني سبسني أني تادي الرقي أني مر ما تلمي أنت يبر جلالة أنا أرم وأنا منام تنا أو فجرة ربي سبحانه وتعالى إسنرا أني سبسني تادي الرقي لم تكلم أكسب ما هتدل وفخرهم بالآباء هذا في أبادان أخاخيوتان دادتو ربي نسل الراديانسي إسلام ما نور توحيدات النبي كان صلوات ربي وسلامه عليه. مؤمن تقي نمني في المؤمن ربي صداته هاتو في الفاجر قرتي دبا صاحب الفرشو قرتي دبا نما ربي كفري هاتو بنو آدم إلمان آدم أمو بيجر ربي نسأومي دوركمن ها دوركمني وري قرتي أبوتي دادتو سبان دادتو لمن دادتو بيان دادتو يوها ربي نسان قدوفو أهون عند الله من عدتهم من الجعلان. رامو أودان إبدو برتي بومبي أودان إبدو سنرى حربي برتي آتو تانيفو بومبي أفاني ستاتي أودان لفر أوفتو بيتن النبي وان تفكيسي عليه الصلاة والسلام حجمتك كشن نمو والجبون همتو هنكتات. هذا من محاسن ديننا. كوني بريد من إسلام ما داتي أكنمي شن ما دول هنياني. خامسا من محاسن دين الإسلام شنفان بريد من أمنت إسلام ما ترى أمر بالتجمل والتزين ولبس الجميل من الثياب. ببري فتني ديمو وفتا قرتي دوبا درسا دبوكا تو كونفلور برابچو غي قرتي دوبا ترتيب رديت بر خلق غريب مسكين نغادي تجار ما لك قبا بلتا مليونر اكا قرتي دوبا نلالي من قام خجلالي يا حاجي ربي حاجي ربي سامي كيس اكنا هنجن يچا بيجيتي سال باي ترا دكاي برجا كون وني اورات كخاتي كونو خفو شمم كخاتي يجي مسكين وزن بكادي دي مالك مسكين كان صدقه كان كان نجي لا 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 ربي سبحانه وتعالى دافتكو نمتك تجارة هوري بلت بتكاتو نبي ربي بيرة دفه مسكينة چرقاوا كنا فكاتو غوني بلالته ابو كمي واغرتي دبا ماوتو فرانجي جرا كبين قبل دينان هو كبين مو هوري كي يخرمك قال لك يخرمك رين كي يخرمك جبر نبي خلو بدلا كنا قبل كنا تجور كتشركتنا عندنا ربي اثر نعماسا تسيخنتنا سرت تركو فدا النبي عليه الصلاه والسلام. ببري فتني ديمو بريدو منا منتي خنياتي حقيو شبرك جتي ديمو قبل من غلي بالك الزحمه ذات بولزو بزين دي دربتي مقا صلاه جابون مال فقط. الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم. خلي بالك إجابة هاي كم تلا بقاته وتما لبلبي ده كلب جوته انتو فول ربي ربك دم دامي رب سبحانه وتعالى يا بني آدم جابرانا كتب يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. جابر رب سبحانه وتعالى يا إلمان آدم يا مؤمن توت يا دورتان خيا خذوا زينتكم عند كل مسجد بمعنى عند كل صلاة. uffata keessan babbareedaa number 1 kaayyadhaa gisee gartee fuula kee dhaabbattan gisee salaata gittin kana dhaabbadhaa. Abu Dardaa baraan hoota takkaan qabaa jee laala zinnitti jee kanii fuula rabbiitti dhaabbadhuun qaba jee harka nan taate boo saabaan hariifoo tabar ummanni warri hariifni jala sanii bara warri dubbiin galtee bareedeetiin fuula Allah subhanahu wa ta'ala akkasi dhaabbadhaa halkan jalla jalaalu rabbi. Diinni keenya diina kana bareeffatanii akka nuti fuula rabbii dhaabbannu nu ajaju amantii kana obboleeyyan imaanaa. سادسا من محاسن دين الإسلام جهفا بريد من أمنتي إسلام ما ترى أبوليين كي إيمانا أنه دين السعادة والتوكل والإيمان. دين خين إسلام دين راحة قلبي دسي جمتو دين إيمانا كبو دين رب رتركنا كبو دين وكم فيتيوس مدته الله دفت أنت على من وجل والخوف صداتك كله كبو دين جمتو كيست إسام مليه أركمني. إبراهيم أدهم أكجؤ أصونف موتوتا في غرتي دبا إلمام موتوتا جمتو تخزي روخنا سلابي خني سيف النورت دولنيجي سيف النورت دولنيجي جمتو إسلام ما تخزي رتا دين راحاتي دين ركوبة تخزتي الله رت توكله هندبني إسا غرتي دبا ربي سبحانه وتعالى وين نبي موسى القرآن خزتي مهم وسني فاقودو نبي موسى بني إسرائيل جبرما فرعون عمت البشنة تسان جبرون فتح توحيد إسلام ما دان جبرما جلاباسه أوغاني فمن تسان أبسي سبودا فرعون ورانا الرات مرا تركان في أدى ورانا مكراتيا ورانا دان جاتو فخبيه خيسات مرة هند باسه إسان كان بكت بمسيسو ورا توحيد ورا إسلام يخنا مرتي كذي مرتي فرعون يروخنا وراني به waraanni Muusaatis dheefa gartee isaa wajjin karaa bahar kana achi qajeelanii bahartu dura jira bahar durarraa gartee hin sossoone osoo fiiganii bahari dhufan Muusaa fi uummanni waraanni Fir'aunaatis akkana dachi dukkaneessu kun duubaan dhufe yaa Allah amma lubbuun qulun jette gaa qaala falammaa taraa aljama'aani qaala asxaabu Muusaa innaa lamudrakuun hogguma gartee dubala waraana gartee duba isaanii dhufe kan asumaa fi asi bara موسى كم كان نبي يا موسى سيدنا اللي جبرمني تمنيته إرجعت يا مني قرتي ما توحيد كم الناس نتمنى يا موسى برمي بفندر كلا إن معي ربي سيهدين والله كثير الدين ما أسين بفني ربي كان يهولا بيما نوف بداني تنوف بدا سبحانه وتعالى فلو سمي جلال نبازة فلو جرخنا تنبكتيزة والله نباتني موسى متى القبضة كذا تنجو نعم سوجي من جراسين باسامي تسي باسا ربي سبحانه وتعالى حبت ما وحي رب موسى قال فأوحينا إلى موسى.